mootummaan gandatti gadi bu'es immoo waajjira mataasaa ijaarratee hojjetee akka mootummaatti waajjira ijaarratee akka paartiitti immoo lafa waajjira paartiitiif ta'u adda baafatee yeroo itti aanu keessatti waajjira paartii ijaaruudhaaf yeroo itti tuura kaa'uudhaaf deemu waan ta'eef hojiin bal'aa as keessatti hojjetamuu danda'ee jira jechaadha. Dandeettii raawwachiisummaa miseensa keenyaa hooggansa keenyaa cimsuu keessatti leenjiiwwan garaagaraa leenjii gurguddaa jedhamu akka biyya kanaatti paartiin keenya gocee keessattuu kitaaba mootummaa ilaaluu bara kana eebbifame wal qabatee achi keessatti leenjii bal'aa miseensii fi hooggansi keenya kan hojjechaa ture ta'uu isaati. Hojii gama kanaan hojjetameen hooggansa koorii fi miseensota adda duree hedduu uumuu danda'amee jira jechuudha. Sadarkaa gajjallaa sadarkaa baadiyyaa irraa jalqabee hanga sadarkaa aanaatti miseensa ciccimoo ergama paartii keenyaa baachuu uumuu danda'amee jira jechuudha. Kaayyoon gabaasicha kanaa hojii ijaarsaaf siyaasaa bilchina qabu karaa gurmaa'insa keenyaa raawwachuun olaantummaa yaadama paartii badhaadhinaa mirkaneessuudha jechuudha. Tokkummaa ilaalcha gochaa hooggansaa fi miseensa keenyaa cimsuun hojii yeroo itti aanu keessatti sirriitti malee xiinxalamee hojjetamuu qabu. Akka kaayyoo gabaasa keenyatti kan laale ta'uu isaati. Ciminoota fi hanqinoota raawwii keenyaa adda baasuudhaan irratti walii galuu galtee hojii kurmaana itti aanu godhannee hojjechuudha jechuudha. Kurmaana kana keessatti cimni keenya maalinni hanqinni keenya maalinni maal immoo yeroo itti aanutti galtee hojii keenyaa godhannee hojjechuu dandeenya kan jedhu keessatti dhaaluudhaaf yaala miseensaa fi hooggansa ergama itti aanu baachuu danda'u uumuudha jechuudha. Ergamni paartiin keenya qabatee deemaa jiru keessattuu kurmaana sadaffaa fi afuraffaa keessatti ergamni nu bira jiru guddaadha waan ta'eef